Assalaamu alaikum warahmatullah. Kuni mana kiyya Shaashamannee ganda duwwaa afurii keessa jechuudha. Ollaa isin mul'isaa irraa beeka isa gurguruun hedu akka gammaddanii biraan lufne. Kun qe'ee kiyya kaartaa fudhachuu malee wanni hafeeru hin jiru, karaan bahee dhumatee jira, wanni hunduu xumuramee jira jechuudha. Ammallee asirratti lafuma qaraan ofirraa kutee nama gurguree ture deebisee gurguruu heda. Kinoo kana jechuudha, mana kanatu irra jira, luukii 25, kaaree 340 ture, kaaree 10 karaan achi nurraa murate, amma kaaree 330tu hafeera jechuudha. Kaartaa fudhachuu malee wanni nama irraa barbaachisu tokko hin jiru. Mana kana kun akka isin argitan kana irra jira jechuudha. Dugda duubni kun akka bolokkeettiin asin qabu keessa mul'atu masgiida. Masgiida Kawsariiti jechuudha. Lafti lafa ajaa'ibaati. Anatu dura gurgure, amma deebisee nama narraa bite santuuyyuu naa gurgurii naan jedhe, deebisee isinitti illee ka gurguru anumatu isinii gurgura jechuudha. Shaashamannee ganda duwwaa afuriiti. Kaartaa irraa amma warri asiin gadaanu kun, baarzaafonni gadaanu kun mitira dhibban fagaatanaaf fakkaate kaartaa fudhatee jira. Amma warri nu ta'ee warri kunniin kaartaa fudhachuudhaaf qophiirra jira jechuudha inshaallahu. Kanaaf lafti kaartaa keessa deebi'ee jiru akka malee qaaliidha. Kaaree 330 irra manni jiru kuni, yaw, manni maqamaaf irra jira malee dugda duuba hattuun qoraan keessaa fixxee jirti. Lafa bittan, mana odoo hin taane lafa amma kan isin gurguruu barbaadu ani. 550,000 galeera lafti haganaa. Kaareen 330. Yoo 50 yoo irraa isinii dhiifne 500n isinitti hin gurgurra. Itti dhiyaadha.